Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii keenyaa baga nagaan gara chaanaalii keenyaa dhuftan. YouTube irratti viidiyoo upload godhaa jirtu. Sababa YouTube irratti yeroo viidiyoo upload gootan viidiyoo seetiingii sirreessuu dhabuudhaan viidiyoon keessan nama barbaadan bira isiniif dhaqqabuu didee rakkataa jirtu. Egaa gaaffiiwwan kanaaf deebii kan taanu har'a viidiyoo kana keessatti yeroo viidiyoo YouTube irratti upload goonu dirqama seetiingiiwwan murteessoo ta'an akkamittiin akka guutuu qabnuu fi kamiif akka dursa kennine yookaan of eeggannoodhaan akka guutuu qabnu waliin ilaalla. Hanga xumura viidiyoo kanaatti waliin haa turru. Chaanaalii kana subscribe gochuudhaan viidiyoo kana like godhaa, share godhaa fi illee nama biraatiin waliin ga'aa jenna. Hanga dhuma viidiyootti nu waliin turaan affeeraa keenya. Kallattiidhumaan gara viidiyootti adeemna. YouTube irratti viidiyoo tokko upload gochuudhaaf seetiingiin barbaachisoodha. Sababni isaa YouTube irratti yoo viidiyoo tokko upload goonu yookaan immoo itti feenu seetiingiiwwan garaagaraa kan of eeggannoodhaan guutuu qabnu waan jiraataniif sanarratti dogongorri akka hin uumamne of eeggachuu qabna. Viidiyoo kana keessatti illee bal'inaan waa'eedhuma kanaa ilaalla jechuudha. Asumaan viidiyoo kana keessatti tartiiba isaatiin akkaataa wal duraa duuba isaatiin viidiyoo tokko jalqaba hanga dhumaatti viidiyoo upload gochuudhaan duratti yookaan YouTube irratti upload gochuun duratti maal akka guutuu qabnu duraa duubaan sin agarsiisa, na hordofa. Viidiyoo tokko YouTube irratti fe'uun duratti jalqaba taayitilii guunna. Taayitilii sirriitti guutuu qabna. Taayitilii yeroo guunnu sirrii kan ta'e kan viidiyoo kan keenya yaada viidiyoo kan keenyaa ibsuu danda'u kan namni ittiin illee salphaadhumatti sarchi godhamee argamuu danda'u ta'uu qaba. Taayitiliin yookaan immoo mata dureen viidiyoo tokko, lammaffaan immoo diskiripshiniidha. Diskiripshinii jechuun viidiyoo keenya keessatti salphaadhumatti maaltu coverage akka godhame yookaan immoo maaltu akka haguugame waa'ee viidiyoo sanaa summarize godhee kan keessatti dhiyaatu jechuudha. Sadaffaan immoo thumbnailiidha. Thumbnailiin immoo fuuldura irratti daawwattoonni YouTube yeroo seenan kan jalqaba irratti mul'atu jechuudha. Fakkii jalqaba irratti yeroo YouTube irratti asiif ol harkistan yookaan drag gootan jalqaba irratti fakkiin isinitti mul'atu sun thumbnailii jedhama. Innis seera mataasaa eeggatee guutamuu qaba. Taansuudhaan immoo playlist jedhama. Playlist jechuun immoo yookaan akka viidiyoon keessan kutaadhaan akka ta'u yookaan immoo fakkeenyaaf tiitoriyaalii adda addaa barumsa adda addaa fa'aa kennitu yoo ta'e akka inni tokko isa tokko ta'an inni tokko follow up godhee akka inni daawwattoonni isa tokko ilaalanii kaan isa tokkotti darbanu akka kan taasisu playlist keessatti kan guutanudha. Inni shanaffaan immoo audience jechuun generaalii dhumatti eenyutu akka daawwachuu qabu yookaan immoo age restricted wanti isin hojjetan kontentiin keessan kun kan umuriidhaan daangeffamedha. Daa'imaa qofa kan murtaa'edha. Kan daa'ima yookaan immoo kan umurii 18 gadi ta'an ilaaluun dhorkaadha waan jedhu kan keessatti murteessitanudha. Taansuudhumaan age restrictioniin sanuma ilaallata. Waan ta'an immoo paid promotion kan jedhamu yookaan immoo viidiyoo keessan keessatti ispoonsara kan sinii ta'ee dhaabbanni wayii yookaan immoo ofiisaatiif kafaltiidhaan beeksisa adda addaa kana kan hojjetan yoo jiraatte iftoominni barbaachisaa waan ta'eef YouTube keessatti sanallee sekshinii keessatti ifa gootanudha. Dhuma irratti viidiyoon sun erga bifa kanaan guuttanii kaatanii booda visibility yookaan immoo kan inni itti mul'achuu danda'u bifa kamiin gochuu qabna. Private yookaan dhuunfaadhaaf unlisted jechuun immoo yookaan immoo nama liinkii keenya qofa bira dhaqqabeef yookaan immoo public jechuun nama hundumaafuu akka mul'achuu danda'u gochuudha moo waan jedhu kan keessatti ilaallu sekshinii keessatti ilaalluudha. Tokko tokkoon hunduma jiraatu kaasnee waliin ilaalla jechuudha. Jalqaba gara YouTube studio deemna. Erga deemnee booda gara mirgaa irratti yookaan immoo xarafa dhumaa gara olii create kan jedhu nutti mul'ata. Sanarratti click yoo goonu upload video kan jedhu sana filanna. Achi booda kompiitara yookaan moobaayilii irratti bakka viidiyoon keenya sun jiru barbaannee faayilii keenya upload goona. Yeroo viidiyoo keenya sana upload godhee ol bahee booda seetiingiiwwan adda addaa sirriitti haammanuu mul'achuu danda'u waan ta'eedhaaf tokko tokkoon jiraatiin waliin ilaalla jechuudha. Seetiingii isa jalqabaa fi baay'ee barbaachisaa ta'e taayitiliidha. Taayitilii jechuun akkuma duraan ibsuu yaaletti mata duree viidiyoo keenyaa ta'us akka salphaadhumatti ta'ee otoo hin dheeratin kan namni sirriitti sarchi godhanii viidiyoo kan keenya argachuu danda'anu ta'uu qaba. Taayitilii keenya kanaafuu gabaabaa fi viidiyoo keenya waliin wal kan qabatu ta'uu qaba. Egaan taayitilii keessatti dabalataan immoo jechoota namni barbaadan yookaan immoo sarchi gochuu danda'an fayyadamne taayitilii keessatti barreessuu qabna. Namoonni salphaatti akka argachuu danda'anu. Lammaffaan immoo taayitiliin kan keenya kan yaada viidiyoo keenya sana keessaa waraabame ta'uu qaba. Cuunfaa yaada viidiyoo sanaa ta'uu qaba. Viidiyoo keenya keessatti waan biraa dubbanne taayitilii waan biraa yoo ta'e sunis amanamtummaa audiensii kadhabnu nu gochuu danda'a. Seetiingii lammaffaan diskiripshiniidha. Diskiripshinii keessatti waa'ee viidiyoo keenya ibsa gabaabaa kan kenninu jechuudha. Viidiyoo keenya gabaabsineetuma kan ittiin summarize goonee yaada viidiyoo keenya itti ibsinudha. Diskiripshinii keenya keessatti yaada viidiyoo keenya keessa jiruun alatti yaada biraa yaada hin barbaachisne itti dabaluu illee hin barbaachisu. Salphaadhumatti viidiyoo keenya guduunfinee kan itti keenyu jechuudha. Taansuudhaan thumbnailiidha. Thumbnailii jechuun seensa irratti akkan ibsati. Suuraa jalqaba yeroo YouTube banta chaanaalii
kamiin iyyuu haa ta'u suuraa jalqaba irratti mul'atudha. Suuraan jalqaba irratti mul'atu sun immoo baay'ee murteessaadha. Viidiyoo tokkoof namoonni irratti kilik gochuudhaaf teessaa kan ta'e keessaa tokko tamneeliidha. Tamneeliinis ifa ta'ee gabaabaa ta'ee barreeffamni irratti mul'atu sun gabaabaa ta'ee sirriitti kan nama hawwatu ta'uu qaba. Namni tokko viidiyoo keessan ilaaluudhaaf dura irratti kilik gochuudhaaf tamneeliin murteessaadha waan ta'eedhaaf tamneelii gabaabaa fi ifa ta'e qopheeffachuun barbaachisaadha yeroo viidiyoo YouTube irratti upload goonu jechuudha. Tansinee akkuma duraa duubaan introductionii keessatti isiniif ibse kan waliin ilaallu playlistiidha. Kanaafuu playlistiin viidiyoo kan keessan qindeessitanii kan ittiin keessanuu jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoo walitti fufiinsa qabus yoo ta'e playlistiidhaan yoo keessan inni tokko isa tokko ta'anii akka inni dhufu kan godhu viidiyoo tutoriaalis yoo ta'e bifa kanaan akka itti fayyadamtanuuf playlistii qopheeffachuun barbaachisaadha. Playlistii guutuun murteessaadha jechuudha. Itaansuudhaan seetingiin gadi fageenyaan ilaallee guutuu qabnu audience kan jedhu kanadha. Audience keessatti viidiyoo kan keenya fayyadus miidhuus kan danda'u seetingii kana keessatti irra caalaa jechuudha. Maaliif it's made for kid kan jedhu kanarratti okay jennaan namoota waggaa 18 gadii qofatiyyuu viidiyoo kana daawwachuu danda'a jechuudha. Kun immoo chaanaalii keessan bifa kamiin miidhuu danda'a. Daa'imoonni komentii kennuun barbaachisu waan ta'eedhaaf jedhee waan seera YouTube keessatti jiruudhaaf algoritimiin YouTube akka daa'imman komentii hin kenniniif komentii viidiyoo keessan irraa hin cufa. Beeksisa adda addaa illee akka inni viidiyoo keessan irratti argamee dabalataan galii akka hin arganne sin godha. Kanaatiif viidiyoon kun kan daa'imaaf hin hojjetamne yookaan immoo daa'ima qofa irratti kan murtaa'e hanga hin taanetti viidiyoon keessan not made for kid kan jedhu irratti kilik godhaa jechuudha. Seetingiiwwan jedhan keessaa baay'ee murteessaa fi kan viidiyoo keessan irratti illee ga'ee guddaa taphachuu danda'u waan ta'eef of eeggannoodhaan not made for kid kan jedhu kanarratti filadhaa. Taansuudhaan age restrictionidha. Kun kan seetingii duraan darbe kanatti taanee duraan darbe irratti kan wal qabatudha. Viidiyoon kun yoo umriidhaan murtaa'ee daa'ima qofaaf qophaa'e kan ta'e age restriction kana keessa galtanii yes viidiyoon kan koo namoota waggaa 18 gad qofaaf akka mul'ifamu jettanii murteessuu dandeessu jechuudha yoo kontentiin keessan gosa akkasii qofa ta'e jechuudha. Kun garuu akkas hin taane taanaan optionii yookaan immoo seetingii age restriction kan jedhu kana defaultii dhuma irratti dhiistanii bira darbuutu irra barbaachisaadha. Taansuudhaan paid promotioniin kafaltiidhaan wanti sinas keessatti yookaan immoo beeksisni yookaan immoo sponsorshipii sin viidiyoo kana keessatti argattan yoo jiraate iftoomni barbaachisaadha waan ta'eef YouTube biratti kana kan ittiin ibsitanudha. Taansuudhaan amma gara taagii dhufneerra. Taagii jechuun gabaabumatti jechoota viidiyoo kee ibsuu danda'anu jechuudha. Fakkeenyaaf jechoota namoonni fayyadamanii search gochuu danda'an kanneen viidiyoo kee keessatti tuqaman ta'eetuyyuu jechoota bal'inaan addunyaa irratti beekamtii qaban kan namoonni salphaatti ittiin search gochuu danda'an jechootni nu keessatti guutnu jechuudha. Koomaadhaan separate gooneetuyyuu seetingiin nu keessatti guutnu taag jedhama jechuudha. Kunis murteessaadha waan ta'eedhaaf xiyyeeffannoo itti kennaatii guutaa. Taansuudhaan seetingiin nu laallu languageedha. Languagii kan viidiyoo keessanii ittiin hojjettan yookaan afaan Oromoo yoo ta'e Oromiffaa, afaan Amaaraas yoo ta'e afaan kamiinuu haa ta'u waan ittiin hojjettan afaan viidiyoo keessaniif yookaan afaan descriptionii keessanii kan itti murteessitanudha as keessatti. Kunis baay'ee murteessaadha viidiyoo keessaniif. Viidiyoon keessan amma fakkeenyaaf afaan Oromootiin kan qindaa'e yookaan kan qophaa'e yoo ta'e afaan Ingiliffaa yoo filattan YouTube algoritimiin kan understand gochuu hin danda'u jechuudha. Akka Ingiliffaatti fudhata waan ta'eef wanti dubbattan Oromiffaa YouTubein immoo kan inni hubatu Ingiliffaanii gatii kanaatiif garuma tokkotti iyyuu isiniif hin dhiibuu jechuudha gara daawwattootaatti. Gatii kanaatiif kanas xiyyeeffannoodhaan guutuu barbaachisaa jechuudha. Sabtaayitilii yookaan immoo kapshiniitti taana. Daawwattoonni keessan afaan dabalataa dubbatu yoo ta'e fakkeenyaaf yoo afaan Oromootiin qindeessitan yookaan qopheessitan viidiyoo keessan afaan itti aanu immoo afaan biraa yoo jiraate sabtaayitilii kana keessatti guuttanii afaan biraallee dabalataan akka inni ittiin qophaa'u yookaan immoo ittiin dhiyaatu gochuu dandeessu. Garuu immoo sabtaayitiliin keessan sirriitti dhuguma viidiyoo kan keessan kan dogongorarraa bilisa ta'e viidiyoo keessan ibsu ta'uu qaba. Taansuudhaan seetingiin indiskiriin jedhamu kun immoo innis isa barbaachisoo keessaa tokkodha. Dhuma viidiyoo keetii yookaan sekondiiwwan muraasa afan irratti viidiyoo biraa itti fufiisaan akka ilaalan kan ittiin gochuu dandeessu yookaan immoo subscribe batanii gashitee akka namni subscribe godhu kakkaasuudhaaf kanatu itti fayyadamtee guutuu dandeessudha jechuudha. Taansuudhaan seetingiin ilaalu kaardis kan jedhudha. Yoo filannoon siif jiraata kaardii akka fayyadamtuuf viidiyoo biraa viidiyoo kana keessatti otoo daawwattoonni daawwatanuu viidiyoo kan kee biraa gubbaa irratti liinkii isaa akka inni fideesiif agarsiisu gochuudhaaf kaardii kana keessatti guutteetuyyuu viidiyoo kan kee liinkii ilaalamuu barbaachisu daawwattoota biranaaf ba'uuf qaba kan jettee yaaddu liinkii kan kee kan irratti guuttu jechuudha. Yoo kana guutte jettu YouTubein algoritimiin isaa ofumaa viidiyoon kan kee daawwatamaa jiru gidduu irratti dhaqee daawwattootaaf si agarsiisa jechuudha. Daawwattoonni carraan jarri dabalataan viidiyoo kan keessa sanas ilaaluu danda'anu bal'aadha waan ta'eef jechuudha. Seetingiin itti aanuuf viidiyoon kan keenya eenyutti akka mul'achuu qabu kan irratti murteessuunudha. Private, Unlisted, Public kan jedhamu filannoo sadiitu jira. Private goonaan privatein kun sin qofatti mul'ata.
sinii fi yookaan immoo nama isin eeyyamtaniif qofatti mul'ata jechuudha. Unlisted yoo gootan immoo sinii fi YouTube'n arguu danda'a. Sinii fi namoota isin linkii kennitaniif qofatu viidiyoo kan keessan ilaaluu danda'a. YouTube irratti search gootanii argachuudhaaf hin danda'amu jechuudha. Unlisted taanaan public yoo ta'e immoo hundumarratti nama hundatti mul'ata jechuudha. Garuu jalqaba yeroo YouTube kan keessan irratti viidiyoo upload gootan unlisted gootanii dogongora jiru hunda ilaaltanii check gootanii YouTube'dhaaf illee algoritmiin isaa keessa deemee akka inni itti check godhee yeroo argatee viidiyoo keessanitti qophaa'ee taargeetii audiensii kana bira ga'uu qaba kan jedhu itti murteessa waan ta'eef yeroo agasanii wayii kennitanii fi unlisted gootanii sana booda immoo yookaan immoo sa'aatii murteessaa mataa keessanii qopheeffatanii iskeejulii mataa keessanii qabdu yoo ta'e iskeejul gootaniitu iyyuu sa'aatii keessan sa'aatii baramaa tanarratti akka inni gadhiifamu taasisuu dandeessu jechuudha. Inni dhuma cheeklistiidha. Cheeklistii yeroo jennu walumaa galatti jalqabaa hanga dhumaatti waan hojjenne hunda dogongora irraa bilisa waan jedhu kan akka title, description, thumbnail, playlist, audience, age restriction, paid promotion, sana tag, in-screen visibility waan amma jalqabaa hanga dhumaatti ilaalle sana hunda check goonee kan nuti keessatti dogongora isaa ilaallee YouTube irratti ol fe'uun duratti kan nuti check goonu jechuudha. Jalqabaa hanga dhumaatti YouTube irratti viidiyoon tokko fe'amee audience bira sirriitti dhaqqabuu akka danda'uuf seetiingiwwan barbaachisoo ta'an waliin ilaalle kanuma fakkaata. Haadha viidiyoo kana keessatti YouTube irratti viidiyoo upload gochuudhaaf seetiingiwwan barbaachisoo ta'an maal akka ta'anii fi faayidaa isaanii gabaabumatti waliin ilaalleerra. Kanaafuu yeroo itti aanutti viidiyoo keessan YouTube irratti fe'uudhaan duratti cheeklistiiwwan kana yookaan immoo seetiingiiwwan kana osoo hin dagatin sirriitti akka itti fayyadamtan ergaa kan qoosaniif dabarsaa. Yoo viidiyoon kun sin fayyadeera ta'e jaallattanitti yoo ta'e like godhaa, chaanaalii kana subscribe godhaa, akkasumas viidiyoo kana nama bira akka inni dhaqqabuuf share gochuudhaan koomentii keessatti illee yaada keessan viidiyoo kanaaf qabdan naa ibsaa. Hanga viidiyoo itti aanu walitti deebinutti nagaadhaan naa tura. Galatooma.